Yoomyyuu namarraan dhaamu. Dubartiin illee bahuu qabdi, kennamuu qabdi. Dhiira bicha irratti maali wanni xiyyeeffatameetiin hin jedhe. Kanaafiyyuu ammoo warri dubartii illee asirratti jechaadha. Safu wanni maali jedhame hin jiru. Wanni dalagaatiin hin jiruu fi dhaqaati ilaala. Ijoollee namni itti wal qalame san obboleessoo saahiba keetii bar dhiiga keetii bar osoo maalii kiyyaas hin jedhu inni osoo lafee kiyyaas hin jedhu obbo osoo dhiiga kiyyaas hin jedhu akkamitti abboo haaduu fuuteetiniin jala san teettee keessaan puushisii goonaa bar maali jedhanii meseenjaraan wal arginaati eegasii amma kana morma irraa nu buusi yoo inni kadhidhu taate yoo inni isin harkaa kadhidhiitatu taate mataa wanni mataa dhahiitii xiqqoo wafsi haa jedhuuti akkasi qalteedhaan. Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namni yaada qabdan itti fufaa. Daa'immandoodhaa kennu himee daa'immandoon maal jedhama? Callisuudhaafillee nama dhibaa, callisuudhaafillee nama dhibaa. Kaleessa yeroo diinni nu fixee jenneetiniin yaa'ni siidaa aanolee jedhanii harma muraa jedhanii akkasitti siidaan sun dhaabameetiniin seenaan ittiin yaadama jedhamanii odeessamaa ture. Seenaan suni kan diinni nu godheedha. Har'a ammootu ilmi Oromoo kan duraan harma muraa irraa ol taranii morma muraa ilmi Oromoo ilma Oromoo irratti dalaguu eegale jechuudha. Kuni jalqaba irratti amantii keessaallee namni wanta kana godhu bakka hin qabu. Amantii taatee amantimmaan feetee tan ilma namaa qulqulluu ajjeechatti ajajju hin jirtu. Saba keessaallee Oromoo ta'ee sabuma fedhe ta'ee saba keessaallee sabni safuu qaba. Akkaataa nama waa balleessanillee itti dhaanan qaba. Sabni wanta kanatti ajaju hin jiru. Rabbiin ilma namaa kana gaafa uumu heeywaan irraa adda godhee waa sadii Rabbiin malaa'ikaa fedhii nafsee malee uumee jedhan. Heeywaana ammoo fedhii nafsee bichaa itti kenneetiniin uumee jedhan. Ilma namaa kana ammoo fedhii nafseetii fi yaa'ni sammuu isaatiin deemuullee lachuu wal bira kenneef. Har'a heeywaanni Rabbiin fedhii nafsee isaa san qofaan uume diina walii ta'eetiniin diina ofirraa faccisa malee gartee walitti duuleetiniin wal hin miidhu. Gartanii jiraattan yoo ta'e jechuudha. Har'a nuti ulaagaa namummaa sana keessaa baasee ulaagaa heeywaanummaa bira dabrinee wallahi hin jiru. Yeroo ammaa shayxaanniyyuu hojii akkanaa hojjeta jedheetiniin hin yaadu'an. Hojiin ilma namaa keessattuu hojiin ilmaan teennaa akkana ta'uun har'a ilma dhiiraa tokko ilma Oromoo tokko osoo lafa irratti wal dhabnee haa ta'u osoo wanni irratti wal dhabnu jiraannee osoo rizqii takka nyaannee wal dhabame jedhama. Har'a lafaa ka'amee miidiyaa irratti gartee fooloo argachuuf jegnummaan bar ilmi dhiiraa tokko jegnummaan isaa kan laallamu diina caakkatti galee ummata rakkisu nama silaa addunyaa kanarraa deemuun malu deemeetiniin achitti ummata san silaa wannaa godhee garaa nama nyaatu. Har'a ilma Oromoo obboleessa akka isa har'a osoo haatite ilma kee obboleessa garaa keetii akkas godhanii hagam sitti dhagahama. Garuu jechuun nama namummaa hin qabne sitti dhagahamaa jedhanii gaafachuun hin ta'u. Har'a osoo obboleessa kee ta'e haati suni ilma isaa akkasitti gorra'amu argitee jireenya akkamii jiraatti? Inni already du'ee rabbii isaatiin wal gahee jira. Isiin addunyaa irratti isa qofaa miti bar. Haati isaa obboleeyyan isaa jireenya akkamii jiraatan? Wallahi waan jechuun nama dhiba wanna silaa nama saalfachiisa. Har'a osoo sabni biraa akkana nama godhe homaa miti. Sabni tokko akkana wal godhuun dubbachuufillee nama dhiba jechuu. Kanarra ammootu kan jala deemnee yaada kana kaasaa turtan bartaa goobaz jegnaa jennee nullee warri achi jala deemee haala saniin barreessaa jiru bar ajjeechaa sanirraa rabbi biratti qooda qabna. Ati yoo nama ajjeesuu deeme waa itti kennitee farda kee yaabbateetiin nama ajjeese achi keessaa qooda qabda beeke rabbiin guyyaa qiyaamaa dhaabe guyyaa gaafa re'een gaafa qabdu. Koppiliin godhaa marti keessanuu warra jala jirtan marti keessanuu koppiliin godhaa. Guyyaa gaaftii re'een gaafa qabdu tan gaafa hin qabne irraa jazaa nyaattisan jazaa deeffattutti dhufuu dira kan nama ilma namaa miti jechuudha. Gartee rabbiin heeywaana silaa waan takka maasiyaa dilii irraan kaahinu rabbiin haqatee yoo ta'e haqasii fi ilma namaatiif isa jidduu jirtu namaa dhiisa.
garuu haqa obboleessa keetitti balleessite wallaahi hanga guyyaa qiyaamaa duratti si baasee waan ati akkas gooteef irraa jazaa sii deebitutti hin ooltu beeki. Har'a addunyaa kanarratti illee firiidamiin hin jiraatu. Uummanni akkana godhu kuni sammuun isaa amantee yoo silaa namummaa qabaate hin jiraatu firiidamiin jechuudha. Akka hattuutti jireenya isaa guutuu dabarsa. Ilmaan isaa illee haaluma saniin abbaan kee nama akkan ajjeese jedhanii har'a seenaan akaakayyuu fi abaabayyutti illee tara beeki. So namni har'a ummanni kun yoo diqaalaa akka jedhan san taatee badhee argame malee nama qaba. Gartee biyyatti ganda wayii keessaa baheetiniin dhufe. Haadhaa fi abbaa obboleessa keenna yoo ta'e nama akkanaa kana baasnee boru yoo hin baasne ilma keenya irratti illee sanuma garaagarummaan takka hin jiru jechuudha. Har'a ana ta'uu dhabe si ta'uu dhabe malee wanti kuni gartee akka namummaa tokkotti wallaahi uf nama jibbisiisa. Kanaaf obboleeyyan kiyya wanna kana silaa har'a miidiyaa kanarratti waan heddeefuu sagalee ta'aniimi qaama namaa qullaa baasnee mul'isuuf sagalee ta'aa jirraami. Bar wanta nuun ilaallanne dargee dubartii takka qaamni isii bahe yoo jedhan jala deemnee soyidhee miidiyaa kanarra eebii baasnaami. Warroonni silaa dhageettii qaban waan akkanaa kana addunyaa irratti bar mirgi ilma namaa kabajaadha kan sabaatu osoo hin taane jechuudha. Har'a osoo bakka maraa duulameetiniin bakka maraa wanti kuni har'aa miti wanni kun kan eegale yeroo afuraffaa moo shanaffaa irra deebi'amaa jira jechuudha wanni kun. Har'a osoo gara maraa ajandaa biraa dhiisnee ajandama miidiyaa irratti eeggannee waa fiduu dhiisnee wantoota akkanaa kanarratti namummaan nu dhagahamee goone osoo gaafaa ilmi kiyya maalii hatu maalitti hin taru jedhan dhiifama mammaaksan naaguuta. So osoo gaafa san tarkaanfii wahii fudhatameetiniin sadarkaa sanirra gahuu baate har'a ittiin deebi'u jechuudha. Har'a uummanni sun wanta akkasitti dhiifameef kan biraallee asuma yaa'aa jira borillee jechuudha. Kanaaf galatoomaa warri mana kana bantaniillee sagalee ta'aa jirtan namni namummaan isinitti dhagahamee wanna kana irratti hirmaattan rabbiin jazaa isinii haa deebi'u. Warra wanta kana dalagallee rabbiin inshaa Allah jazaa isinii haa deebi'u. Jazaan hin hafu garuu jazaan keessan addunyaa kana irratti haa deebi'u wallaahi. Warra haadha boochistan warra abbaa boochistan rabbiin lafa wallaahi rabbiin jazaa ilma namaa ni kafala addunyaa kana irratti haa kafalu inshaa Allah. Bakka jirtanitti miidiyaa irrattis ta'e humnaanis ta'e mallaqaanis ta'e wanta kana irratti qarqaarsa ummanni kun qabamee akka seeratti dhihaatee murtiin tokko argamu bira dhaabachuu qabna personaalii waan dandeenyu jechuudha. Kan ummata dhageettii qabu kan miidiyaa irraa foolowar hedduu qabu sagalee ta'ee fi kan mallaqa qabus akkasumas abbaan seeraas biyya jirtan keessatti wanta kana jala buunee ilmi namummaan nutti dhagahamuu qaba jechuudha. So addunyaa irratti wanna takkaan ta'aminittu ilmaan Oromoo keessatti ta'aa jira dhugaa dubbachuuf. Miira keessa seenee jira alaa kulli haaliin. Kanaaf galatooma warri hirmaattan warri kuuwwan illee haga dandeennee waan dandeenneen sagalee haa taanu uummata kana. Warroonni afaan garagaraa beeynus warroonni dhageettii qabnus afaan beeynu sanaan uummata kanaa sagalee ta'uu qabna. Ijoollee karaa baharaatiin deemtee haati horii itti gurgurattee abbaan itti miidhamee lafa itti gurguratee na qarqaaraa ilmi kiyya jedhee biyyaa baase har'a gadi gallee akka lukkuutu itti isa kalaa jirra jechuudha. Kanaaf inshaa Allah rabbiin haqa jaraa haa baasu jalqaba irratti ilma namaatii miti kan haqa namaa baasu. Itti aansee ammoo warri sagalee qabdan warri waan hunda jala deemtan rabbiin jazaa isinii haa kafalu akkanumatti itti fufaa jechuu barbaadeeti. Dhiifama miira keessa seenee dubbataa jira galatooma koomentii ilaalina. Namni jalqabumaa waan akkanaa irratti koomentii akkanaa barreessu namummaan isaa suni ulaagaa namummaa san guuttataa jettee gaafii keessa nama galcha. Yaada qabdan kennadhaa koomentii ilaaltanii koomentiin deebisina nama akkasii ufuma jalaa baasaatii ofirraa dhiisaa jechuu barbaade galatoomaa carraanaa kennuu keessanii.